Sagantaan guddaan godina Wallagga Lixaa aanaa Qilxukaarraa magaalaa Qilxukaarraatti qophaa'ee bifa ajaa'ibsiisaa fi bifa dinqisiisaadhaan xumurameera. Egaan sagantaan kun tokkummaa waldoolee aanaa Qilxukaarraa fi waldaa Araaraa waliin ta'uudhaan kan qophaa'e yommuu ta'u, sagantaan kun bifa baay'ee namatti toluu fi bifa baay'ee hawwataa ta'een goolabameera. Egaan sagantaa kanarratti namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee fi faarfattoonni kanneen akka Kabaa Fidoo, Ifaa Deessisaa fi faarfataa Daawit Morkaa baay'ee Waaqayyo isaan gargaaree tajaajilaniiru. Tajaajila kanarratti Raajiin Masarat namoota garaagaraaf kadhatanii namoonni baay'een dhibee garaagaraa irraa fayyaniiru. Akkasuma illee mata duree Waaqayyotti araarami jedhuun barumsi garaagaraa nama Waaqayyoo Raajii Masaratiin kennamaa tureera. Egaan akkasuma faarfattoota keenya Kabaa Fidoo, Ifaa Deessisaa fi Daawit Morkaatiin Waaqayyo waaqeffameera. Isaan faarfannaa dura bu'uudhaan Waaqayyoon faarfannaadhaan jajachaa turaniiru. Baay'ee kan namatti tolu immoo sagantaa hafuuraa kana irratti lubbuu haaraan baay'een gara 10,000tti kan lakkaa'aman Kiristoos Yesuusiin fayyisaa isaanii godhatanii gara Kiristoos dhufaniiru. Namooti baay'een gara dudduubaatti deebi'anis ammaan booda jireenyi Kiristoosiin alaa nun baasu jechuudhaan gara Kiristoositti fuula isaanii deeffataniiru. Egaa kun baay'ee waan namatti toludha. Sagantaan kun hojii guddaa hojjeteera. Sagantaa kanaan lubbuu baay'een dhibee garaagaraa irraa furamaniiru. Namoonni baay'een Kiristoos Yesuusin fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhataniiru. Inni kan biraan immoo biyya keenyaaf araarri akka ta'u nagaa araara tokkummaadhaan kadhatameera. Maarree egaa biyya keenyaaf ammayyuu nagaan haa ta'u, araarri haa ta'u, biyyi keenya biyya karaa garaagaraa jeeqamaa jirtudha. Egaan sagantaa kanarratti immoo jaalalaaf tokkummaadhaan nagaan biyya kanaaf akka ta'u kadhatameera. Egaa baga gammaddan hordoftoota keenyaa, hordoftoota Gonfoo Miidiyaa, odeessaalee kiristaanaa garaagaraa argachuu warri barbaadan miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuun asumaan dhaamsa keenyadha. Nagaa Gooftaa Yesuus Kiristoos keessa oolaa. Nagaan hunduma keessaniif haa ta'u. Oolmaa gaarii qabaadhaa.